Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkam jirtan hordoftootaa fi kabajamtoota keenya, akkam nagaa qabdanii, fayyaa qabdanii, jajjabaattanii? Ramadaan mubaarak. Asumaanuu kunoo guyyaa 2 soomanne, alhamdulillah rabbil alamin. Warra nagayaan lafaa fuudhee nagayaan lafaa kaayu rabbii nu haa godhu. Warreen daawwattoota keenya, kunooti har'aan tana keessummaan nu bira jira. Keessummaan teenya har'a Biiftuudha. Biiftuu fidanii ana bira fidanii jiranii, baarfaa fidanii jiranii. Duraan mana ilillii jirti. Guyyaa 2 achitti xiqqoo achitti leenjisanii fidanii, uleen isirraa naafne. Dura salaamtaa gaafadhaame. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaa fi deeggartoota chaayinala Biiftuu, Biiftuu Show, akkasiimi dachii laayixee. Akkam nagaa isin jechaa, hordoftoota keenya, arraan tana kun egaa Baharii wajjin miciyyoo Biiftuu qabneef inni hanga qixaannu qixaanne, hanga qixaannus qixaanne, Rabbiin haa qaceelchu. Garuu gaa isinis ani waan kanarraa dhaabbadhee jetteeti kakuu du'u jirti jechuu irraa hin toobadhaa, ganaan salaata hin dhiisu, waan kana namaatti naqee jehu jirti isinis. Tanumaafuu hordoftoota keenya, tanaaf Fatiyaa bira finne. Fatiyaa bira nageessaa jettee bira dhuftee, mee gaa isiinis hanga irraa hafte, hanga nurraa hafe haa qulqulleeffattu jennee isii bira Maaliif? finne. Fatiyaa irraa dhageeffadhaa. Dhugaadha. Kunoo akkuma Birraa Show akka isin himetti, Birraa Show? Birraa Oro. Birraa Oro akka isin himetti, Biiftuu dhugaa guyyaa 2 ulees xiqqoo ibraananii goorsanii, garuu waan hafellee Fatiyaa bira dhaqi jaanii na bira fidanii, anillee fidaa jeeniin ture. Maaliif, waa takka takka waan daawwattoonni naan jaanii jira, saniin xiqqoo wajji mareedha jeetin haasa'e wajji. Yeroo hanga eega na bira dhufte sa'a 5 immoo 6 eega na bira dhufte turtee jirti. Afxira dura na bira dhufte, amma wajji hima afxirreeti waa takka takka wajji haasa'een ture. Iccitiillee isin kan nama hundaaf himuu didde naaf himtee jirti. Nama bakkee san na geesse namaatu na dogongorsisee jettee turte. Isiniifillee himuu diddee jirti. Nuuf Garuu himuu naaf didde. himte. Anis kaameeraa durallee dubbachuu hin barbaanne. Inshaallah isiniif hin hima. Siif Baharis haa dhufu. Isiniin Nutis hima kanuma nama barbaadu sanillee jirra. Nama sanillee isiniif hin hima. Akka gootan isinumaa beeka. Akka godhu Baharumaa beeka. Garuu ani amma Biiftuun rabbii jii daawwattootaaf ani waliin muufanne, daawwattoota wajji wal dhabe, afaanuma kamiin daawwattootaan dhiifama gaafadhaa jettee, afaanuma sheeka bira dhayxee sheekatti waa himtee siirii Ibraahim goote saniin daawwattootaan afaanuma saniin dhiifama gaafatta. Afaan tokkuma, afaan lama hin jiru. Sanumaan amma daawwattoota kee akka dhiifama gaafattu siif beeka. Ani magantaan si hojii dhufe maali? Booche iccitillee sanillee naa himte. Baharis gisee dhufe iccitii san kaameeraa duba Baharitti ni himaa, nama bakkee san si geesse. Sheektichi san silattuu qabanii jiranii. Bulloon garmaamu tola. Bulloon Biiftuu hidhaa seene. Dubbiin jabdu, dubbiin Biiftuu magaalaa olii roraaste. Roraaste akka seeru godhasaas. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hordoftootaa fi kabajamtoota keenya, akkam nagayaa, fayyaa jirtanii? Ramadaana guyyaa sadaffaa baga Rabbiin isiniin guyyo jenna. Guyyaa sadaffaa deemsa? 2 soomanni Mooniin har'a. dogoggoree Biiftuun 2. tana Sadaffaa. Sadaffaa gaa edanu sadaffaa. Daadha. Akkasii daawwattoota keenya, Bulloon Biiftuu hidhaa seene. Bulloon keenya nuu bee nuu fayyee. Bulloo isheetichi kee? Kasiitti sidhame mi? Eh? Amma baar si Isuma dura sanitti heerumeeti immoo waliin. La si dura Hidhaa waa baafadhu. hedduu haasa'u turre. Eh? Tamam si hojii si dura haasa'u Isa turre. hidhaa baafadhu heerum. Isa maaliif heerumaati achiin safaaxirree baara amma Fatiyaatti hin dhufee miti amma sana. Maal Amma dhufte? laal, waa hunda naa himtee jirti. Akkuma fiddanii na bira dhiistee kuttee mi'atis. Eh. Barama Hayyama isin maal himuu si himti? waa isin himuu diddeessan nama bakkee san geessisan illee naa himtee jirti. Bar beekaan nama biraan na geessite deengedda. La, Nama mana beekaa jiru ta'e. mana ona akka gurbaatti hidhattee san na geessite. Garuu amma nama bakkee san qajeelchisan naa himtee jirti. Sitti himte? Kaameeraa Nattoon himta asitti kaameeraa uummata duba fuula duratti. la kaameeraa duba maaliif Ati nama jaartii san illee ati siif himte suutaa maal? Siif hin hima, nama san akka gootu siif beeka, siif hin himaan. Akkuma bulloon sii ta'e ta'a sunis. Garuu amma isin rabbi jiifate afaanuma daawwattotaan dhiifama godhuuf saniin wallaale na wajji seeni jetteetiin kaameeraa wajji seeni ni beekta. Tamaam, isummaan tun nu dura nuti dhiifamaas gaafanneefi isiin tun nu dura dhiifamaa gaafattu. Gaafa ture sanumaaf hin as fide. Dhugaa san Gaafadhu ati onneerraa. Atummaan gaafadhu. Gaafadhu dura. Kaameraan dhiifama walumaan naa gaafadhaa jeetan dhufee miti. Amma si gaafachuu qaba. Haga Daawwattoota daawwattoota gaafadhu. jira. Yaanatumti yoo Fatiyaan naa kadhatte jechumaaf si yoo garaa laafan. Ani immoo kadhatu Fatiyaa jira. garaan laafan Laa kana. ani amma Ati dhaggeeffadhu. gaafadhu dura. Anuu garaan laafu sila jecha gocha gooteessan ni beeytaami. Gootisan silaanuu afaan kanaan si dura si bira taa'eetiin Daawwattootaan waan hin jiru hin qabu. Maaliif waan adda leenjisuun waan dhalaan Oromoo takkaan dalagii magaalaa tana keessa Safuu. safuu cabsitee jirtaati ni beekta. Garuu xiqqoo hanga reefu waan naa himte san citii naa baasisan saniif xiqqoo garaalee na laaffisee maaliif himte anillee daawwattoota himuu hin danda'u amma. Baarfaatti booda hima kaameeraa duuba. Garuu ammaati mataa jabeenya keetiin waan dalagdees ni beekta. Waan dhalaan takka dalagdee hin beekne sirii nuti magaalaa tana keessa takkaa sirii dalagame hin dhageenye. Maqaa illee naa dhiisaa. Siifi siifi jaartii aanee jaalalaa ja'an san isin beeku magaalaa tana keessa jiraatanis hin beeku. Isin lameen qofaa magaalaa tana keessa dhageenye waa'ee kana. Khalaas egaa bara inni balleessitin jira namaa itti oofee ture kan. Osoo naan ta'in namaa itti oofe. Lama ilma namaa miti ati tarabbii ta'e. Eeyyo ana. Amma ilma nama nagiyaa. Eeyyo ata garuu sanii miti gaa nama san sitti himeetin jiraami bahar inni himta nama san osoo asirratti hin ta'in. Yalla atumaa afaan keessa na himta. Eh? Maaf ati anna himta? Atumaan na Haa himta. sitti himtuure sin jaartiin teetiin miira. Ati na himta. Aadi sitti hima ayyee sitti hima. Sabuu egaa Ani qabeenya irraa Guyyaa lama si kadhachuu jira, maal himuu didde? Kama Naa ni himta himte. sandii si na himsiisa. Amma maal Alhamdulillah jenna? fatimatti Ayyee maal himuu. jette? Maal jenna kaameraa kaatanii taa'u jirtanii. Ana mana tana kuusaan dhiifama naa godhin akka araaramanii khalaas akka obboleetti isaanii kana qabatanii fedhare. Eenyu? Hordoftoonni gaa. Bar hordoftoonni Hordoftoota Fatiyaatiin nu dura ajjeesee jirtaami. jiran Fatiyaatiin. Ani amma biiftuu san ni illee gadi hin dhiisne ni amanina miciyoon ni kijibdii Inni kijibdii jiree. Wanta akka jibaa miti dhugaatti tiwutiiraa jire ammaa tana isaan naa kadhadhaa. Amma maa boochaa hin gaddaa'oo si kadhatanii mataa jabaatta akkasitti waan Hanjamaa akkas turte hanjamaa turte. Hanjamu turte bahar bahar siin naafi ani jaarsa kiyya waa takka yoo taate siin dhiisu. Baar waa sun baarumaan gootu barbaada. Jechuun Baar qeensa silaa godhame irraa kayyoo cabsus. godhame waan akkasii nama dhibbaan natti ilmaammatee ture ani suni sanirraa bilisa. Garuu dhugaadha nuti rabbii tokkichaa amanna ilmi namaa waan nu godhaa jee nuti sheeka sheeka kabajaa sheeka waa barsiisu beekna. An sheeka ni cafaqa, sheeka Sheeka waan- sheeka ni qabna sheeka ilmi nu barsiisu sheeka waan gaggaarii nu barsiisu qabna sheeka kun sheekaa miti kee ni beekta sheeka sheexaana san kan waan malee si barsiisu. Nu sheekoteenyi keenya umrii rabbi haa dheeressu haa jiraatan mataa keenya gubbaa jiran sheeka Amin Ibroo faa jiranii hedduu Sheeka sheeka Anwaar Anwaar Yuusufaa. Yusuf faa jiranii rabbi umrii haa dheeressu. Sheekotii akkasii beeknu. Sheekotii akkasii qabna ulamaa'ii. Diin rabbiitiif dhaabbattu. Ati sheeka sheexana isaa Khaliifaa fiddee asaabotaa dhageenye. jechuudha. Yaa fafatee yaa teenya wallaahi billaa waan akkanaa niin godha jeellee ittillee yaadallee beeku sammuu keessallee hin qabu. Goote garuu Garuu siifi sheeka namni keetis dogongoraan ilaan namni ittiin oofe kan ittiin oofe sun garuu jazaa rabbi haa kafaluuf. Isaan san rabbi jazaa haa kafalu isaan ittiin oofee fi amma nagaan tatta'anii ana ammoo asiin cafaqamee dhiirti nama na cafayitee asii ammoo rabbi illee ati ulee namaa sodaatta ulee rabbi boru kasii eeggatu Ayyo akka isaan illee baanaa barta rabbiitti dhabeetiin ta ilmi namaatiin cafaqamu jira. Saniif amma atummaan mee daawwattoota dhiifama gaafadhutti bahu. Egaa Nuti daawwattoota seena. keenya mee rabbiif Ani jecha. sheeka isaan seeka ati gaafadhu. Rabbiif jecha rabbi islaama ramadaana jira ramadaanuma kanaa jecha irra naa kutaa. Anillee waan kana fiifii miti jaaladheetii miti namaa itti naqee akkuma itti naqanitti ga'anis akkuma itti naqametti keessaa ba'a. Kanaafuu mee dhiifama naa godha obboleeyyan kiyya isinii kadhatu jira. Mee nofatee afaan irra naa Bifaa godhaa waan kanatti jeetiin. walii hin deebineen Hin deebu, wajji jiraan wallaahi laal laal billah. waan takkaan siin daawwattoota jechuun maatii teenya. Ani amma maatii hogguun jiru fatiyaa faadhaan ilmaan kiyyaan bakkaan itti addaa bahu ni qaba. Hin qabdu. Hin qabu. Daawwattoota kanaan addaa bahu jechuun yoo tarabbii na dhufte Ayyo. yoon yuutuubii irraa gale saniin hawaasa guutuu daawwattoota wajji addaa ba'a malee sanuu nama hanqa tokko wajji addaan hin bahu. Warra qaamaan wal beeknu wajji addaan hin bahu. Daawwattoota bikkitti wajji addaa baanu hin jiru maatii keeti yuutuub daleeyda saniifuu isaanuma kana kasi daawwatu isaanii wajji addaa bahuun hin jiru. Arra fuula isaanii teessee kijibdee boru waan akkanaa bakka kanaa yoo argamte rabbiinis hin dhiisu isaanis intalti kalee akkasin nu sobdee jaan nutiis waan biraati hoggiisa. Ay, Saniifuu isinillee bifaa baditti ittiin naqeetti deebineen Ayya, bifa waan ittiin kanatti deebineen ittiin kakatu deebineen jira. inni isin gaafachuu jira. Ayya Akka saniin jittiin hin bara jirati. kakachuu jira saniin isin gaafatu jira mire yoo ana illee waan kan itti seene isin badii seentan jechuu bara. Ayya isinillee fatiyallee jaalatamtuu namaa isinillee maqaallee balleessuun fedhu yaani isin hundaa agartee yamma nama meeqattu na jidduu seenu jira mire manguddummaa bakka tan. Kanaafuu anis waan akkanaa ittiin deebi'u rabbiif jecha dhiifama naa godhaa jeetiin kadhatu jira gaa. Isinin mee haga rabbii isin raaffise naa kadhadhaare. Daawwattoota keenya anfaan dhalaaf hedduun garaa laafa. Ay, Fatiyaan na laaltee qotanna. Daawwattoota Fatiyaan akkatti na laalte dubartii dhugumaan garaan laafa. Dubartiin haadha obboleettiidha. Maaliif dubartii garaa Jaartiidha waa laafa hedduu. jeenaadha dubartiin amaanaadha. Dhugaa dogoggortuudha ammallee dilooytuudha dubartii jechuun duraanuu cinaacha jallaarraa uumamte. Saniifuu ilmi namaa tokkoo miti oduma akkas jennu dubartii hundaa miti. Yeroo dubartii akka biftufaa maqaa hayyuu dubartii jira. meeqaa arrabsisti? Dubartii biyya bulchituu jira. Ni dhalaa taate malee dubartii taate malee dubartii silaa bakka Abiy Ahmad dhaabbattee biyya bulchituu jira. Abiy Ahmad yoo jita biyya hogganu jirtus dubartuma. Maquma tokko yaamaman jennee jenna. Saniifuu daawwattoota keenya Akkaan balleeysuu akka malee hin balleeysuu dhiifama Rabbiif jecha naaf godhaadha jette. Nama Rabbiif jecha an waan kanatti hin deebi'u dhiifama naa godhaa ju'u nutoo akkam goona? Laal Rabbiif jecha dhiifama naa godhaan tuni waan guddaa beekha. Nama Rabbiif jecha dhiifama namaa godhe Rabbiin dilii isaati dhiifama godhaaf. Ani kalees dhimma kiyya irrattiis isiniin jechaatumaan ture. Arrallee fuula keessan taa'eetumaan isiniin ja'a. Akkuma isin Bahar ka'i ijoollee akkanaa bira dhaabbo, Bahar nama akkanaa bira dhaabbadhu hogguu jettan if kanneetiin deema. Gartan waan batroolaa naa ergaa hin jiru. Batroola kiisha kiyyaa baafadhee itti naqadheetiin amna za'aa meeqaa deemee qarshii tiyya gubee makiinaa tiyya gaara hunda baasee bakka silaa isiin dhaquun hin malle geessee rakkoo isin itti na ergitan anillee wajji seenu furee dhufa. Akkasumatti sun hundi kabaja teessanii fi jaalala isin naaf qabdan anis isin garsiisuufi. Gaafa isin akkasitti qoma na dhowattanii Bahar namachi qabna jechuuf naman na hizaabdanii sichii qabna naan jettan lubbuun dhabamullee waan san anis kee'ee godhee hanqaan danda'utti isin garsiisuun tiyya. Akkasumatti immoo gaafaan fuula keessan dhufee waan takka nama balleeyse dhiifama Rabbiif jecha godhaa isiniin ju'uus naaf godhaaf maaliif Laa, jennaan Bahar, mee asirratti dhaabbadhu si afaan waa si dhaabbadhu gaafadha. nin fixadha na harkatti hin murin naaf godhaaf maaliif jennaan boru anumaa bakka tana jira Rabbii wajji jechuun Rabbii gaditti Rabbii gaditti anumaa bakka kana jira. Yoo badiin akkanaa deebite, kara biraatiin yoo badiin dhuftees Bahar jechuun keessan hafa hin qabdu. Aniis isinii dhaabbachuun hafanuma hin qabne yoon lubbuun jiraadhe. Saniifiin fuula keessan taa'ee ammallee isin gaafadha. Isummaaniin har'a isin gaafadhuuf tun boru waan biraatiin deebinaanis Sanumaan si jechuu niin barbaada. jira. Akkuma har'a ilaa sadarkaa tanarraan dubbii tana geetti dubbiin tun boru shir jettee karaa biraatiin dhufnaanis Sifi anaatu daawwattoota jira. addaa si dhorkite taa'e. Waa takka nan dhorkitu. Ani naafi daawwattoota wal dhorkuun yoo isiin waan akkana deebitee ani jalaa Har'a fi daawwattoota hojjaa wal amma dhabu. daawwattoota kadhachuufi jirta dhiifama godhaaf jettee. Eh. Boru yoo itti deebitee waa balleessite hoo? Yoo Siif itti daawwattoota deebitee waa deebite naafi itti deebitee waa dalayte naafi daawwattoonni akka wal hin dhabne awwaan san tarkaan hin fiin fudhu anaatu beeka daawwattoota kiyya akkasitti hin gammachiisu. Jalaa hafuu dhabu ee. Akkasiin isinin ja'a daawwattoota kiyya taniin isinin je'e tana achi wanni jiraan jiru dhiifama godhaafi bikka mana kiyya kaanis tursiiseen achirraa asillee dhuftee saniifuu dhiifama godhaafi kara manasii akka nagayaan deebitee viidiyoo nagayaa waraabdee isinii dhuftu. Waan akkanaa waan bifa tanaa wly deebitee qilleensa irra deebitee maarree gololchaan jaaladhaa fi wardaan maarree godhaa fi kana hunda haasoynaan sani murtee nuutu qaba. Amma Amma biiftuu warra Waan isin akkanaa qalamtee Biiftuu jiru. jaalatti Mana gololchaa san si keessa jirti amma? Wallahi na keessoo baddee jirti. Wallahi Ka Obboleessa duraan maraa kuttee. deebi'e san eessa kute? Khalaas kuttee jirti amma akka obboleessa keetti. Duraan jaalala isaan qabdu ayyee. Akka obboleessa laa Laa duraanuu hin jaalanne ati. Mitii duraan wallee isumattuu Isa hin qaniin isaa laa hojjetan. duraanuu isa jaalala isaan qabdu. Isuma laaquf kaate. Isuma laaquf haatee warduma tanatti istii ta'uuf haa duraanis. Duba amma jaalala san isa kutte guyyuma lama kutte re. Ulee keessaa baase akka nama sheyxaana keessaa Sheyxaana baasu keessaa keessaa baafne baafne. mijoo. Jaalala gololchaa Yalla, baase inni itti akka fufi kaameraa duubatti akka nama sheyxaana nama keessaa baasu keessaa baase. Laa dubbii namni itti na oofee akkatti namni na arrabsu kanaatu na keessaa kuchiisa. Ofii itti na oofanii hogga akkatti namni na arrabsee fi mana ta'an kana ati kam sitti maaltu sitti dhagama. Baga rabbi si garsiise. Saniifuma si keessaa baate. Eega na keessaa baate. Amma gololchaan niin fuudha hojii akkam jetta. Haa fuudhu mirga qaba. Si. La anamoo la anan fuudha amma tana booda. Irraa ol Jaarsa deemi. namaati mi inni. Akkana daawwattoota ani gololchumaa harkaa hin danda'u jette amma booda. Isiis itti goone wayi itti goone akka gololchaa jibbisiisutti goone isheen mana hidhaa keessa taa'e itti godhe ana baasanii jee. Jibbaa ooltullee hin baafnu sheeka kee achumatti hafa. Sanii hoo mootummaan baafte isaaniitu waan godhu beeka. Amma sheekarraan dalagu yaa baarke. Akkasii mi? Sheeka Wayi sana bakka sheekaa ajjeesuu jirtaa sheeka deema. akka ajjeesuu ni barbaanna. Ajjeesaa fi. Akkasi daawwattoota keenyaa nu harkatti huqqattee jirti miciyyooni guyyaa duroo manaa fuunu tana manaan fuune laal laal lafeen hundi asiin dhadhaabbatte akka kiyyaatti anillee waan akkana na godhe akkana na godhe isii hiraara lafee fuulaan baase saniifuu dhiifama godhaafi. Mee rabbiif jecha naa godhaa dhiifama. Ee rabbi jecha dhiifama naa godhaa Rabbiin isin isin qabdeeti dhiifama. Ummu Hamzaalleen dhufteeti asumaan keessatti dhiifama isin gaafachuu jirti afaaniin isin hin gaafatini malee. Guyyaa tokko taa'een soomanne mee. Ee saniifuu haa soomantu haa toobattu daawwattoota keenya dhiifama godhaaf rabbiif jecha kara mana isii galtee Akka fuula keessan teessee deebitee viidiyoo lammaffaallee dhiifama isin gaafattu goona. Saniifuu ani gama kiyyaan yaada fixadhee yoo hafe itti dabalaadha. Nutis fixanne kanaa achi waan jennu hin qabnu. Viidiyoo nagiyaa akkasumaan beekamaan daawwattoota keetiin itti dhuftu. Nuti taarraa immoo kunuun si kadhanne kanuma waan jettan jaanii hanga viidiyoo biraatti isinii dhuftu biiftuun. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.